Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Rasulillahi ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Amma ba'du, kabajamtoota obboleen Islaamaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tibtum wa taaba sa'yukum wa mamshaakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Obboleen kiyya kan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Hunda keeysan iddoo jirtanitti nagaa isinitti haa tahu. Bobbaa fi gala keessan Rabbiin nagaa haa taasisu. Waan sodaattan hunda jalaa Rabbi nagaa isin haa baasu. Hamtuu jalaa, hamtuu fi balaa isin quban qabne, musiibaa isin quban qabne tayyoo dhufte jiruu teessan balleessitu mara jalaa Rabbi nagaa isin haa baasu. Akkasuma obboleeyyan keenya, lammii teenya, qaama keenya warreen duba gartee guyyaa 3 fi 4 durarraa jalqabee biyya Saawudii Arabiyaa san keessatti rakkoo adda addaatiif saaxilamaa jiran, cinqii adda addaatiif saaxilamaa jiran, darara adda addaatiif saaxilamaa jiran, badii isaan hin balleessiniin, waan isaan quba hin qabneen duba gartee musiibaa takka, balaa takka, yakka namni qaamni biraa hojjateen lammiin teenya darara arkaa jirtu kana Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa hatattamaan akka irraa qabu Rabbii kiyya kadhadha. Akkasumatti duba gartee warreen mana hidhaa keessatti waggaa 2, waggaa 2 ol, waggaa takkaa cinaa, gariin isaanii dhiiroo ilmaan kiyya ijaaniin arkaa je'ee hayaaddawaa dharra'aa jiru, gariin dhiiroo haadha warra kiyyaa ijaaniin arkaa je'ee habooyu, gariin dhiiroo haadhaa fi abbaa kiyyatti galee isaaniin kaddamadhaa ka jedhu, gariin dhiiroo biyyuma tiyya, ganda kiyya sanitti nagayaan deebi'aa je'ee duba cinqatee mataa cabsaa jiru wayta arkin hedduu dhukkubsanne, hedduu rifanne, hedduu keessi keenya kun duba gartee nu dhukkubsate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadhaati hatattamaan duba gartee Rabbi haa dirmatuufi jecha sagantaa teenya tan du'aa'ii obboleeyyan keenya, lammii teenya warreen biyya Saawudii Arabiyaa keessatti rakkachaa, cinqachaa, darara adda addaa arkaa jiraniif qopheessinetti seennaa jechuudha. Sagantaa tanarratti namni anaa wajjin hirmaatu caalima keenya, sheekha keenya, imaama masjida Atlaantaa, imaama Masjid Arrahmaan, Sheekh Asad Shariifaa tahuudha wajjin. Hunda dura sheekha kiyya Sheekh Asad Shariifaa yeroo qabdurraa duba gartee nuuf kennitee, lammii tee tanaaf, ummata kee kanaaf, obboleeyyan kee kanaaf dhukkubsattee, rakkoon isaanii rakkootiyya, cinqiin isaanii cinqiitiyya, isaan rakkachuun ani rakkachuudha jettee dirqama nama caalimaa tokkorraa eeggamu bahuudhaaf dhufuu keetiif, dirqama nama dura deemu jiru tokkorraa eeggamu bahuudhaaf dhufuu keetiif hedduu galatoomii siin jaa. Insha Allah, Sheekh Asad Sharifaa, fal tatafaddal, baarakallahu fiik. جزاك الله خيرا أستاذ علي، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kuni dirqama gartee nama hundarra jiru. Wallahi جزاك الله خيرا. Atilleen akkasitti waan kanarratti yaaddottee nu afeeruudhaaf, إن شاء الله تعالى salaa du'aa goonaa. Rabbiin nu haa furu, Rabbiin isaan haa furu jechuun Rabbiin nu haa furu jennaa. Qaama keenya, obboleeyyan keenya akka malee ta'aa jiran suni, إن شاء الله. بارك الله فيك. جزاك الله خيرا إمام خيني إمام أسد شريفة. إن شاء الله أماس سمتين ديبيا. شيخ شي أسد، ربي قرآن خيستي دبتي: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. آية kanarraa wanni hubannu duniyaan ganda fatanaa tahuu, namni kuni duniyumarra dhufee abbaan fedhe rakkoo adda addaatiin takkaa fatanaa adda addaatiin akka fattanamu Rabbiin Qur'aana isaa keessatti nu ibsaa jechuudha. Mee dhaamsi duba gartee obboleeyyan keenya kanaaf qabdu maali, osoo gama du'aa itti achiin fiin? Obboleeyyan keenya kana wanni isaaniif dhaamu duuba, obboleeyyan keenya, qaama keenya warra akka malee tayaa jiru, warra akkanumattuu isaan laalu nama rifachiisu, duuba qaama qullaa, duuba bakka garii silaa Rabbiin dhooraa sattaradhaa je'ellee arra isaan dadhabuudhaaf bakka san sattaratu dadhabuu isaaniitiif obboleeyyan keenya akka isaan itti jiran ni garta. Obboleeyyan Islaamaa, akka namummattis akka biyyummatti illee wanni walirraa qabnu, obboleeyyan keenya sun amma odoo gaafatanii, nuti har'a odoo nu gaafatanii fedhiin teenya waan biraati. Wallaahi isaan amma odoo gaafatanii. Halkanuma tokko odoo as keessaa baanee diriirfanneetuma ciifne saa'uma takkaaf jechuudha yaadan. Mee ilaalaa, nama akkasitti akka waan gartee laal maashinni kaayetti wal iddoo kaanii ta'an san. Duuba obboleeyyan, wanni isaaniif dhaamu duuba dura dursoo akka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam shari'aa fi Rabbiin keenyallee nuu himetti, azaabni addunyaa jechuun hidhaa fi tumaati fi mana hidhaati. Duuba warra gartee ambiyoota Rabbii, warra Rabbiin akkaan jaalameetu akkatti hidhamaa ture, akka cafaqamaa ture. Obsaan isaaniin jaa, insha Allahu ta'ala yeroo gartee rakkoon akka malee cimtee jabaattee furmaanni akka malee dhiyaate ta'uu akka beekan, akka obsaan keessa dabran waan kanaa. Rabbiin duuba immoo ni jabaattii qalbii isaanii tana obsaan isaan haa itijjuu. Rabbiin ammallee gartee qaaxiraa isaanii san, obboleeyyan, yoo halkan tokko qaaxiraa bulle laalamee odoo rafin akkan isaan akkasitti baatii meeqa jiran hedduu nama dhagama. Duuba Rabbiin isaan haa gargaaru jaan, insha Allahu ta'ala. Jazakallahu khairan, Shee Asad. Inshallah anilleen wahuma isin dubbattan kanarratti dabaladhee, mana hidhaa san keessatti dubartii ulfaa garaa qabdu tan hidhaa san keessatti dararmaa jirtu arkina. Mana hidhaa san keessatti nama achuma seenee achi buuteen isaa bade, dhabame, waa takkaa lamaa miti. Kan achi seenee dhukkubsatee waan itti wallaanamu dhabee achi keessatti lubbuun isaa dabartees hedduudha. An amma dhiyoo tana Facebook irratti viidiyoo adda addaatiin harka duuba gartee ijoollee dargaggoo tan achi keessa waggaa lamaan fixee ka ja'u, kan waggaa takkaa fi cinaan fixee ka ja'u, aboo biitii biraa lammii isii dhuftee fudhachuu jirti, ammana hidhaa kana keessatti waggaa 2 fixuttiin jiraati, waan biraa hin barbaadu, yoo mootummaan teenya sagalee tiyya tana kan dhageessu taate, aboo dhuftee asii na fuuteetuma ilmaan kiyyaan ijaan arkuu fedhaa, haadha warra kiyyaatiin ijaan arkuu fedhaa, haadhaa fi abbaa kiyyaan arkuu fedhaa, biyya tiyyaan ijaan arkuu fedhaa, ganduma kiyya sanittiin deebi'uu fedhaa, baadiyyaan irraa dhufe sani biyyee lafa saniitiin urgeeffachuu fedhaa je'ee dargaggoo booyu, dargaggoo jabaa yoo silaa behe dalagachuu danda'u, biyya isaa keessatti akkaa gara dhabee biyya namaa dhufee hojjedheetiin ifirraa jijjiira je'ee achittillee duba namummaallee hanqatee, kabajaallee dhabee, namummaallee dhabe. Nuti arraan tana san baana jennee dhufne. Duba garte dirqama keenya silattu laa nastatii'u illa alkalima, dubbachuu malee waa dandeettii hin qabnu. Obboleen keenya, Rabbi kadhachuu malee waa dandeettii hin qabnu, du'aa'ii godhuu malee waa dandeettii hin qabnu. Feesbuuka xiqqaa qabnu kanaan, mobaayil xiqqaa qabnu kanaan lammiin tuni rakkachaa jirti. Hayyoota dirmadhaa, ulamaa dirmadhaa, beektoota dirmadhaa, sheekkoota dirmadhaa. Mootummaan quba qabaachuu qaba. Akkuma ilaa arraan tanaa galchaa jirutti manneen hidhaa san keessa ha waggaa 2 fixe, ha 3 fixe, ha dhukkubsatee du'a afaan jiru, ha sakraata jiru, ha achi keessa galee qaamni isaa cittaawee jiru, akka amma sheekni kiyya Shee Asad Shariifaa jee, Rabbi jazaa isaa jannata naa kafaluu fi ijoolleen dardaraa tuni iddoo silaa awraa sattarachuu qaban akka shari'aatti illee sattarachuu dadhabde, cinqii mana hidhaa san keessa jirurra, oowwa mana hidhaa san keessa jirurra, rakkoo achi keessatti argamturra, akka nama kaartoona walirra kaayee, akka nama bulukeeta walirra kaayee mana jaaru jirutitti ijoolleen tuni walitti maxxantee akkasitti rafaa jirtii jechuudha. Lammiin har'aan tana mudattee ummanni kun haala akkanaa keessa jira. Achi keessatti tadeessee jira. Dubartii deesse, namni tokko gizee cimiimuun itti dhufee dhaluudhaaf deemu, ilmoon isa garaa boof deemtu maal akka isa mudatu ni beektan jechuudha. Rakkoo akkam keessa akka galu ni beektanii jechuudha. Dubartii achi keessa teessee, haadha achi keessa teessee boochu hedduu arkaa jirraa jechuudha. Kanaaf duba gartee nabiin akki jee alayhi salaatu wassalaam: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. مؤمن مؤمناف دلايا، gariin garii jabeessa. Yoo qaamni isaa tokko dhukkubsate, kaan duba gartee cinqii fi leeydaa fi dhukkubbii irraa kan kee qaaxiraa bulaa jee nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duba gartee ummanni kun haala akkanaa kana keessatti argama. Rakkoon teessan rakkoo teenya, cinqiin teessan cinqii teenya. Sagalee teessan dhageenye, rakkoo teessan arkine, waan isin tahaa jirtanirraa ciisa dhabne, waan isin tahaa jirtanirraa hirriiba dhabne, akkuma itti rafnuuhu wallaal. Duba gartee obboleeyyan keenya, Rabbii isinii kadhachuu malee waan takka godhuu hin dandeenyu. Dub Rabbitti isinii booyu, hawaasni akka waan kana quba qabaatee. Namni dandeettii fi beekumsa kanneef akka imbaasii kana dhaqee waan takka godhu dhiibbaa godhu waan akkana akkanaa malee hin dandeenyu jechuudhaan illee dheeraadhee keessa kute. Inshaallah mee sheekha kiyya, inshaallah ummata kanaaf akka Rabbi naa kadhattuun carraa sii kanna. Achi boodallee dhaamsa qabdullee akka dabarsattu carraan keetii fudhadhu shiyaasat. Baarakallahu fiik. Wallahi waa takka illee silaa nuti har'a du'aa'uma isaanii goona malee, akkuma tuubaantu mootummaa warra biyya bulchaa jirru jiru kana waan kana gartee wanni nuti isaanitti himaa jirru takkaa isaan gaafataa jirru waan keessan baasatii ummata kana bira dhaabbadhaa jechuu miti. Horii lammiin akka lammummatti biyya isaanirraa waan burqe waan argamurraa kanaan hawaasa kana biyya isaanitti galchaadha jechaa ka jirru. Yooni fi ka biyya bulchinaa filmaata fiinaa je'aa kayaa ka gartee kanaan ori'an taate, lammiin teessan warri salaa isin ni bulchina jettan, warri gartee dalagee gartee taaksii kafalee mootummaa sanillee jajjabeessu akka isin yaaddattanillee yoo ta'e dhumaa jira. Maal bulchuu deemtan? Ummanni hawaasni dillu kun waaddamaa jira, akka malee dhumaa jira mana hidhaa keessatti. Akkamitti namni nama akkanaa kanaan rifanne, nama akkanaa kanaaf hin hadoonne? Mee yaa ija imimmaan qabdu yoomi buufta yoo arra gadi hin naqin? Mee yaa onnee Rabbiin rahmata keessa buuse yoomi rifatta yoo arra rifatin? Wallaahi namni waan akkanaa kana argu silaa gartee wanni biraa waa namatti hin godhu. Duuba dalagatanii bahuu miti, bayanii dalagatanii galuu miti, wallaahi ka dalagatanii manaa qabanii nyaatuun namatti hin gortu yoo dhugaan gartee ka naasunnu keessa jiraattu taate. Duuba akkuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa duraa Yaasir ibnu abbaa Yaasir faa Ammaar faa gartee waa takka godhuuf dadhabee du'aa'ii malee du'aa'iin isaanii immoo booda furmaata fiddee, nutilleen har'a akkasumatti insha Allahu ta'ala wanni isaanii godhuu dandeenyu, obboleeyyan, du'aa'i. Du'aa'iin tun wal dhabdi, du'aa'iin takkanaa tanaatu barbaachisa. Duuba obboleeyyan keenya kana Rabbiin mana hidhaa san keessaa haa baasu. Amiin yaa Rabbi. Yaa Rabbi, gartee irkoon namaa sumaa yaa Rabbi, sirra malee takkaa uf hin keenye nuti. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya kanaaf birmadhu. Amiin. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya kana akka isaan itti jiran ni gartaa. Yaa Rabbi, qaaxiraa baatii meeqa qabanii dirri isaanii lafa hin geenye, dubartii achi keessatti dhalaa jirtuutu jira. Alli yoo gartee 100 ta'e manni keessa gartee 120 jedhan oogo ilmi namaa keessa jiraatuu hin dandeenye keessatti waadamaa jiran. Duuba kanaa wajjin nyaanni gayaan hin jiru, kanaa wajjin dhugaatiin gayaan hin jirtu. Nama kana akka jiru ni gartan. Ilmi namaa kun yoo nyaata dhabe ni beeytan, yoo irraa xiqqaate humni ittismaata nama dhukkuba namarraa eegdu ni laafti. Tanaan laafee gartee wama xiqqoo takkaa isaan. Yaa Rabbi, bakka akkanaa tana jiranii ati dirmadhuuf. Amiin yaa Rabbi. Yaa Rabbi, gartee isaan illee nyaata fi dhugaatii fi hirriiba illee duuba namarraa yoo dhaban, yaa Rabbi, ati bakka san gartee gargaarsa keetiin buusif. Yaa Rabbi, qalbii isaanii tanallee nu iti. Yaa Rabbi, cinqii isaan keessa jiran tana irratti nu laaffisi. Yaa Rabbi, manni hidhaadhaa mana hidhaa Nabiyyullaahi Yuusuf itti hidhamee duuba achi keessaa amata meeqa erga inni ture baafte, yaa Rabbi, jara kana nuu baasi. Yaa Rabbi, kun mana hidhaatii miti, sunilleen kana biratti raafa. Kuni ibidda. Nama dila kana walitti qabanii ruumii takka keessatti, ruumii gartee ishiin nama 10 fi akkana hin fuune nama dhibbaan keessa galan. Yaa Rabbi, bira nuu dhaabbadhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, gartee harka nama isatti ol qabee kadhaa zeeroo gartee harkatti malee gadi hin deebifne, yaa Rabbi, argadhaa nu jettu keenya duwwaa gad hin deebisin. Yaa Rabbi, hawaasa kanaaf nu dirmadhu. Yaa Rabbi, hawaasni waa mootummarrallee waa takka dhabe, waa mootummallee hin qabu. Yaa Rabbi, mootummaan zalaalam ta'a basii, yaa Rabbi, hawaasa kana bira nuu dhaabbadhu. Yaa Rabbi, hawaasa kanaaf gartee dirmachuu nuu fidi. Yaa Rabbi, hawaasa kanaaf furmaata nuu fidi. اللهم إنا نرفع إليك أكف الضراعة، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Yaa Rabbi, maqaa kan kee gaggaarin si kadhannaa. Yaa Rabbi, hawaasa kanaaf nu dirmadhu. Yaa Rabbi, nuti sirra malee nama tokkorrallee abdii hin kaayannu, durillee hin kaayanne. Hawaasa keenya, hawaasni silaa gartee fuuldura hegeree biyyaa, ijoollee xixiqqoo yoo achi keessatti ilaaltan laalaabee ijoollee ilillii tana duuba gartee akkatti harca'uudhaaf deemanii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ruuhii isaanii tana nuu dhaqqabi. Yaa Rabbi, gartee warra qalbiillee jabaatte, yaa Rabbi, qalbii isaanii nuu laaffisi. Akka ummata kana biyya sanii galche, yaa Rabbi, nuu godhi. Amiin yaa Rabbi. Insha Allahu taala, ustaaza dhiigama keetiin deebisaa deemi. Jazakallahu khairan sheekhi ya sheekh Rabbiin du'aa isin nu gootan tana Rabbi nu qeebalee, obboleen keenya san kamana hidhaa keessa jirre Rabbi nu baasee, isaanillee gammachiisee, maatiillee gammachiisee, nullee qalbii teenya nu haa tasgabbeessu. Asumaanuu sheekha kiyya sheekh, yeroo ammaan tanaa obboleeyyan hedduudhaatu duba jeequmsa keessa galee jira, shoorarkaa keessa galee jira. Gariin idda deemu wallaalee gaara keessa dhokotee jiru, gariin dhakaa jalatti ha dhokotee jiru, gariin duba gartee yeroo takistii natti ergan, maseeja natti ergan, mana iddoon dalagurraa manuma kiyya dhaqee huccuu jijjiirrachuun dadhabee sodaa keessa duba gartee galee jira. Haaluma kanaa wajji wal qabatee gizee rakkoon akkanaa haate hattuu baay'ata. Ammaas duba gartee nama uffatuma arabaa kana huccuu poolisaa uffateetuma dhufee qabeenya namaa saamuu fi duba gartee kunilleen hin dhabamuu. Mee obboleeyyan akkana duba gartee shoorarkaawan akkanatti jeeqaman kanaaf akka dhaamsa naa dhaamtuuf, isaaniifillee akka du'aa naa gootu, sheekh sheekh, tafaddal. Wallahi amaanaa Rabbitti isaan kennannee jirra. Akka gartee hawaasummattillee, akka biyyummattillee, akka lammummattillee, akka obbolummattillee, duuba wanni akkanaa hoggaa dhuftee duuba obboleeyyan uf eegaa. Haala achi jiru san isintu nurra beekaa. Yoo barbaachisaa ta'e namni gartee Rabbiin balaa kana jalaa ammaaf harka gartee ummata kanaa hin seenin bakka jirtanitti rifaa ufillee eegadhaa. Selaa karaan tokkolleen hin jiru ammaaf. Gartee ni gallallee jedhan, namallee dubbise, yoo ni gallallee jenne maallaqa keenyallee galuu hin dandeenyu jedhan. Duuba selaa gartee warra galuu fedhuutu jira. Yeroo har'aan tana maallaqni waa namaa godhuu dadhabe bakka akkasiisan jiran. Duuba horii ofii baasanii galuu hin dandeenye. Cinqiin tanaa olii hin jirtu wallaahi. Akkuma itti ibsanuu dubbiin tun hedduu nama dhibdi wallaahi. Akka kana hin jennu. Duuba Rabbiin ija irraa isaanirraa hamtuu haa qabu, Rabbiin ijarraa haa qabu, Rabbiin gartee nagaya isaanii haa buusu, insha Allahu ta'ala. Wanni takka hoggaa jabaatte, halkan hoggaa akka malee gama bariisaa kana dukkanaa'ee bari'uuf dhiyaate jedhanii, Rabbiin furmaata isaanii haa fidu, insha Allahu ta'ala. Tanuma dhaamnaggaa. Maal goona? Waa takka waan biraa waan goonuuf hin qabnu. Arra gartee wama takka illee horii isaaniitiin galuu hin danda'an amma nam tokko tokkoonii. Duuba Rabbiin furmaata haa fiduuf. Wallaahi waan hedduu garaa nama nyaatu, akka malee, akka malee. Jazakallahu khairan Sheekh Asad. Dhugumatti wallahi lazim nama duba gartee firaasha tokko qabatee kunooti gaara keessa rafaa jiruutu jira. Nama dhagaa jalatti dhokotee guyyaa meeqa taa'utu jiruutu jira. Nama iddoo dalagaatii galuu dadhabeetu jira. Nama bukaaruma keessa seenee dhokotee taa'u jiruutu jira. Nama ganduma keessa badeetuma eessaan jiraa kan beene ka dhokotee deemutti jiruutu jiraa jechuudha. Rabbii keenya isnii kadhanna obboleen keenya, Rabbiin keenya dandahaadha, bakkuma jirtanitti mukaa citaa haadha abbaa isnii haa godhu. Hamtuu hunda isinirraa haa qabu. Ija isin laalte isinirraa haa meessu. Ija shurxaa isinirraa haa meessu. Kafiila hamaa isinirraa haa qabu. Nama qabeenya keessan saamuuf isinit deemu isinirraa haa qabu. Hattuu nama zaraftu, hattuu nama nyaattu, hattuu qabeenya namaa balleessitu, hattuu naamusa namaatitti taphattu, hattuu irdii nama balleessitu, hattuu mana cabsitee namatti seentu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa haa qabu. Shurxaa mana cabsee isin seenee isin guurullee isinirraa haa qabu. Dhugumatti rakkoon teessan nama dhukkubsiti. Biyya teessan, iddoo itti dhalattan, biyya itti dhalattanii itti guddattanitti, biyya ni qabnaa jettan keessatti haalli jiruu isinii mijaa'uu dhabee jiruu tana ofirraa jijjiirra, haadha teenya hajjii geessina, rakkataa keenya gargaara, ollaa keenya gargaarra, ifuma keenyaafuu ifirraa jijjiirraa jettanii biyya namaa dheexanii achittillee duba gartee haala amma arkaa jirru kana mudattanii jechuudha. Wayta kana wanni isinii dhaamuu barbaadu, adaraa akka Rabbitti zannii hin banne dur. Akka Rabbitti zannii hin banne. Ati kan rakkachaa jiru, ati kan cinqachaa jiru, ati amma kan nagaya dhabee jiru, ati amma kan mana hidhaa keessatti dararmaa jirtu, ati amma kan mana hidhaa keessatti rakkachaa jirtu, ati anaa gad taatee ani ka Ameerikaa taa'aa jiru kun wallaahi si caaleetii miti dur. Kana sirritti naa hubadhu. Wallaahi caalmayni caalmaya Rabbii biraati. Ana ka mana qabbanaawaa keessa taa'u, ka mana bareedaa keessa taa'u, ka makiinaa uffatu, ka nyaata bareedaa nyaatee dhugu, ka uffata bareedaa uffatu kanarra atiin achi keessatti waan nyaattu dhabde, waan uffattu dhabde, iddoo ciistu dhabde, kan rakkachaa jirtu kuni wallaahi Rabbi biratti na caaluudhaatiitu malaa jechuudha. Silaa caalmayni uffata ta'e, silaa caalmayni mana bareedaa ta'e, Silaa caalmayni biyya bareedduu jiraachuu taate, silaa caalmayni makiinaa bareedduu uffachuu kan taatu taate, zamana Nabi Muhammad eergame san alayhi salaatu wassalaam, nabiyyiin irra caalaan nama lafa tanarra deeme Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nama Rabbi sadarkaa ol fuudhe, nama Rabbi kabajaa isaatiif hulaa samii torban banee fi if biratti isa yaame, nama Rabbiin kabajaa fi sadarkaa isaatiif ambiyoota hunda akka hoogganee salaachisu taasise, wallaahi beelarraa garaan hidhatu ture. Beelarraa garaan hidhatu. Aayishaa ni jette, gaafa ji'a 2 mana keenya kana keessaa waan nyaannu dhabnee ibidda hin shinne qabnaa, bishaanii fi timira malee jette dur. Ji'a 2 guutuu mana Nabi Muhammad keessaa sallallahu alayhi wasallam ibiddi shidamuu dhabe, Nabi Rabbi waan nyaatu dhabe. Idan wanni waan kanarraa hubannu, jiruun duniyaa ganda fatanaati, ganda cinqiiti, ganda rakkooti dur. Ati haala san keessa jiraattee gariin haala kana keessa jiraachuun wallaahi si caaleetii miti. Caalmayni Rabbi biratti. Nabiin akki jee alayhi salaatu wassalaam, nama Rabbi jaalatu ni mokkoraa jeetu. Nama Rabbiin isa jaalatu ni mokkora, fatana itti baay'isa, balaa itti baay'isa. Tanaafuu Nabiin Rabbii maal jee sallallahu alayhi wasallam? Irra hedduun nama mokkoramuu ambiyaadhaa jee. Summa al-amsalu fal-amsal, akkas jee Nabii Rabbii sallallahu. Ambiyaa Rabbiiti namni akkaan mokkoramutu, ambiyaa Rabbiiti namni akkaan mokkoramu. Nabi Ibraahim ibidda keessa darbame alayhi salaam. Nabi Yunus garaa qurxummii keessatti duba gartee darbame, Rabbi isa baase. Nabi Ayyub dhukkuba meeqaan dararame. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam biyya itti dhalatee itti guddate, osoo caalaa namaa ta'ee jiru, osoo dhuga dubbataa namaa ta'ee jiru, osoo nama haalaa fi amala bareedaa qabu ta'ee jiru, biyya isaa keessatti akka gara dhabee rakkatee Madiinatti baqatee jechuudha duba. Si galee? Namu qadraa imaana isaatiin mokkoraa. Idan wanni kanarraa hubannu, isin rakkoo tana keessa bu'uun sharafa, kabajaadha. Rabbiin sadarkuma teessan ol fuudhuu barbaadeeti malee isin jibbeetii mitii. Tana akka zannii Rabbitti hin banne. Lammaffaa, wanni itti isin gammachiisuu barbaadu, yaa warreen yeroo ammaan tanaa hidhaa keessatti argamtan, warreen ammaan tanaa jeeqamtanii waan qabattanii fi waan dhiistan, bakka seentanii fi bakka baatan, akka itti bobbaatanii fi akka itti galtan wallaaltan, harka keessan Rabbitti ol qaba. Sa'aan isin amma keessa jirtan tun wallaahi sa'aa du'aa'iin teessan itti qeebalamtu keessa jirtan. La'alla Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii cinqii wahii isinirraa furuu barbaadeeti, haala amma keessa jirtan kanarraa haala biratti isin tarkaanfachiisuu barbaadeeti. Immaa sadarkaa amma jirtan kana keessaa isin baasee sadarkaa biraatitti Rabbiin isin tarkaanfachiisuu barbaadeeti. Isaaf cabxanii isa boochanii akka isa kadhattan barbaadeeti. Wallaahi nu du'aa'ii teessanitti haajamadu. Nuutu du'aa'ii teessanitti haajama. Maaliif ni beektaa? Namni gizee rakkatee, cinqatee, hiraaree, dhukkubsate if keessaa bahee Rabbi kadhata, Rabbi ugguu isaa qeebala. Nama ammoo jiruun itti toltee raahatti deemu kana yoo Rabbi kadhatillee akka keessanii sanitti qalbiin cabee hin kadhatu tahuutu mala. Tanaaf du'aa'itti jabaadhaa, if eegaa, adaraa mana keessanii gadi hin bahinaa. Yoo iddoon isin jirtan san duba gartee iddoo nageenyi kan sodaachisu taate, iddoo biraa, iddoo silaa nageenyi isaa wayyaa tahe insha Allah achi dhaqaa. Warreen ammoo muuxannoo qabdan, obboleeyyan lammii teessan kan rakkachaa jiru achi keessatti fiidhaa, fuudhaa, if bira qubsiisaa, if bira kaaya. Warreen haala biyyaa beeytan, haala lafaa beeytan, haala ganda sanii beeytan fuudhaa. Warreen lafan beene jira, warreen eeguma mana Arabaa seene takkaa ala hin beenetu jira, warreen ganduma jiraatu san keessa mana takkaa fi lama malee hin beenetu jira. Kana hunda duba gartee fuudhaa, if bira kaaya, if bira qubsiisa, waan dandeessaniin wal cinaa dhaabbadhaa hii isinin jenna insha Allah. Shee Asad, atilleen duba gartee gaa haajaan meeqa osoo si qabduuti si yaamne. Jazaakallahu khairan. Dhumarratti mee dhaamsa mootummaa biyyaatiif, dhaamsa duba gartee ambaasii Itoophiyaa kan achi keessa jiruutiif dhaamsa waan qabdu insha Allah akka nutti dhaamtu kabajaan si gaafanna, Sheekh Shee Asad. Bismillahi irrahmaani irrahiim. Yoo mootummaan kun ka dhugaan nama dhaga'u taate, ummanni kun akkatti dararamaa jiru kun lammii biyya saniiti, lammii biyya Itoophiyaa sanii. Erga gartee ummata Itoophiyaa kana bulchina, kanaaf gartee fiinee filmaata moonee kana bulchuu feena ka jedhan taate, ummata duuba nama tokko bulchuun fixuudha, nama tokko bulchuun irraa cal'isuudha. Garuu yoo irraa cal'iftanillee irraa cal'iftan afaan keessan irraa qabattan malee waa takka beekaa hafuura Rabbiin kenneef irraan qabattan. Duuba isinillee yaa warra mana hidhaa keessa jirtan abshiru, yoo isinirraa cal'isellee mootummaan hafuura Rabbiin isinii kenne isinirraa qabatuu hin danda'anii, Rabbitti booyaa. Kanaafuu mootummaadhaan wanni jennu gartee hawaasni kun kagalchitaniinis qabeenya isaaniitii, qabeenya keessanii miti. Biyya san qabeenyi biyya takkaa ka mootummaatii miti. Garuu Rabbiin abbaa fedhe shuumee abbaa fedhe shaaraa ammaaf achirra jirtanii. Duuba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, "Allahumma man waliya min amri ummatii shay'an fashaqqa alayhim fashquq alayhim." Yaa Rabbi, nama gartee hawaasarraa amrii takka moo'ee, moo'insi kun obboleeyyan guddaa ta'e xiqqaa ta'e, nama tokko miidhee tokko dararuu ta'e, sunilleen aangoo sanirraa kaasee ilaa hanga bulchaa guddatti, yaa Rabbi, nama amrii hawaasaa takka isa harka keessee hawaasa kanarratti jabeesse, yaa Rabbi, itti jabeessite. Abshir, du'aa'iin Nabi Muhammad ni dalagdi. Gammachuun hin jirtu, waswaasa malee xumaaninaan hin jirtu jechuu. Warra mana hidhaa jiru kanaatu irra nagaya qabaa, irra gartee hafuurallee qabaa. Yaa Rabbi, ammallee nama amrii ummatarraa waa takka moo'ee isaaniif laafinti yaade, yaa Rabbi, laafintii isaanii godhi jedhe Muhammad alayhi salaatu wassalaam du'aa godhee. Kanaafuu yaa mootummaa, yaa ambaasii, hawaasa kana ni gartan, isintu nurra argaa, waan nuti hin garre argaa jirtan. Isin gabaasni adda addaa mootummaan isin Su'uudii isiniif ergaa jira. Maaliif gartee iyyannaa mootummaan Su'uudii isinitti ergu garbage darbitan? Maaliif osoo gartanuu akka nama hin garree taatan? Maaliif gurra keessan akka nama hin dhageenye irraa taatan? Hawaasa kanaaf har'a sababa guddaa namni ta'uu danda'u isin qofa, isin qofa. Ummanni kun yoo namummaan isin keessa jiraatte, yoo hadoodummaa laafittiin gartee xiqqumallee qabdan, waan gartee hawaasni keessa jiru kana ni gartanii. Ummata kana gartee qabeenyuma isaaniitiin mana san keessaa fuudhaa biyya isaaniitti galchaa. Kanan gartee isiniif dhaabaa. Duuba waan hedduu nama rifachiisu, waan hedduu nama naasisu hawaasni keenya haala san keessa jiraa. Duuba akkasumatti obboleeyyan, namni waa takka illee gartee yoo godhullee dadhabdan, akka sheekotii biyyattis, akka hayyootii biyyattis, akka ajjirtuttis ka'aati ummata kanaaf sagalee taya. Waa takka wanni kanarra jabduudha hin jirtu. Du'aa'ii godhaa yoo dadhabdan. Namni du'aa'ii hin godhinaa namaan ji'u hin jiru, hin jiru. Gartee du'aa'ii godhaa, hawaasa kanaa sagalee nuu tayaa jechaa jiran isaan lama. Sagalee teessattu waan nu godhaa fi miti, numaa tayaa, mee takkee nuu dhagaamuu malaa jedhanii. Mee namuu bakka jirtanii ka'aatii gartee mootummaa kanatti illee iyyaa. Har'a namni isaan kan achii galchuu danda'u Rabbii tokkicha qofa. Sababni immoo mootummuma qofa. Mootummallee gartee kanaan isin kadhanna, hawaasa kanaaf naha, hadoottin isin haa qabdu. Yoo namummaan xiqqoomallee namarraa kadhalattan taate, hawaasa kanaaf naha, hadoota hawaasa kana achii galchaan isinin jedha. Inshallah. Jazakallahu khairan Sheekh ya Asad, sa'aan si biraa hedduu gahaa jirti ni argamee. Osoo hin deemne daqiiquma 2 du'aa naa godhiiti, inshallah achi booda eebbisnee si gadhiisa, Sheekhiyya. Mee obboleeyyan, nama 600tu ajjira. Yaa ija nama ijji isaa imimmaanii, nama onneen isaa rahmata qabdu hundi, mee sakanduma 10f mee harka Rabbi jala ol qabadhaa. Nama Rabbi irraa qeebalu hin beeknu bara. Wallah. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب. يا ربي du'aa jiruu uume. آمين. Yaa Rabbii, duumessa samiirraa yaasu. آمين. Kan rooba taasisee gad nuu dhangalaasu. آمين. Yaa Rabbii, abbaa fedhe shuumee abbaa fedhe shaamu. آمين. Yaa Rabbii, shuuminni isaa ka guddaadha. Yaa Rabbi, hawaasa keenya kana achii nu baasi. آمين يا الله. Yaa Rabbi, hawaasa kanaaf nu dirmadhu. آمين. Yaa Rabbi, uummanni kun beela, garaan isaanii beela, yaa Rabbi, nu nyaachisi. آمين. Yaa Rabbi, dheebun isaan goggoysite, yaa Rabbi, nu obaasi. آمين. Yaa Rabbi, ka ofii nyaannu niyyannee isaaniif haadha koo jechuu hin dandeenyu, akka itti gargaarru hin dandeenyu, akka itti gargaarru hin qabnu. Yaa Rabbi, yeroo gartee maddi nama dhibe nama furu, yaa Rabbi, gartee ulfa garaa haadhaa keessatti آمين. Allabee achi keessaa gabbaasu, yaa Rabbi, hawaasa kana midhaasan keessaa gad nuu baasi. آمين يا Yaa Rabbi, اللهم إنا نستغيثك. Yaa Rabbi, nuti dirmachuu sirra barbaannaa. Yaa Rabbi, harka keenya gartee harka dilaawaa keenya kana gama kan kee ol qabnaa. Yaa Rabbi, guddina keetiin, mootummaa keetiin, asmaa'ul husnaa keetiin, yaa Rabbi, argadhaa jechuudhaan gad nuu deebisi. Yaa Rabbi, ammumatti gartee oduu gammachuu nu dhageessisi. Yaa Rabbi, torbaan odoon geenye guyyaa 2 fi 3 keessatti hawaasa kana biyyatti nu galchi. Yaa Rabbi, ka rakkoo keessa jiru rakkoo nu baasi. Yaa Rabbi, ka gaara keessatti akka bineensatti ari'amaa jiru garra. Haadatti dhayanii lafarra harkisaa jiran garra. Har'aan tana duuba addunyaalleen ilma namaa dhiisii bineensilleen gartee akkana godhamaa hin jiru. Yaa Rabbi nuu dirmadhu. Allahumma aqifnaa. Allahumma aqsinaa. Yaa Rabbi nuu dirmadhu. Yaa Rabbi nuu dirmadhu. Yaa Rabbi du'aa'ii teenya nuu qeebalii. هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جزاك الله خيرا إمام خينيا، شيخ خينيا، hayyuu keenya، imaama Masjidur Rahmaan Atlaantaa Joorjiyaa، Sheekh Asad Shariifaa. Jazaakallahu khairan. Yeroo qabdanirraa nuu kennitanii, hawaasa kanaaf dhimmamtanii, hawaasa kanaaf cinqattanii, hawaasa kanaaf yaaddooytanii, rakkoon obboleeyyan keessanii rakkoo teenya jettanii dhuftanii duba gartee sagantaa tanarratti nu wajji hirmaachuudhaaf, Rabbii jazaa keessan jantaa isinii haa kafalu. Isinillee amrii hunda Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbiin akka qalbii hawaasaa isinii banetti duba gartee hawaasa hunda Rabbi isin jala haa yaasu. Waan isin dubbattan tan qalbii namaa seentu, waan isin dubbattan tan qalbii namaatitti dhimmistu Rabbi nu haa taasisu isiniin jenna. Nu galatoomaa, ulfaadhaa. Sa'aallee yoo isin duraa nyaanne dhiifama nu godhaa. Jazaakumullahu khairan inshallah. Sheekh Sadati, barakallahu fiik. Jazakumullahu khairan. Kabajamtoota hordoftoota keenya, inshallah sagantaan teenya gama xumura achi dhihaatteeti jirtii jechuudha. Ani du'aayii isheen godhe boodaan du'aayillee waan godhu qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandahaadha. Du'aayii isheen keenya, aalimni keenya Shee Asad nu godhe tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu. Ammoo dhaamsiin ani qabu, walii haa dirmannu, walii haa iyyinuu, walii haa dhukkubsannu, sagalee walii haa taanu. Rabbiin nama rahmata walii godhuu fi rahmata godha. Nabiin akki jedhu alayhi salaatu wassalaam: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Akkas nama garaa walii raafu jeelaan, nama garaa walii laafu, isa akkaan garaa namaa laafuutu garaa isaaf laafaa. Yaa warra dachii keessatti jiraattan, garaa walii laafaa, warri samiidhaa garaa isinii laafaa je Nabi Rabbi akkas je sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf garaa walii laafuudhaan sagalee walii tahuun garaa walii laafu, walii iyyuun garaa walii laafu, du'aa'ii walii godhuun garaa walii laafu, rakkoo walii caqasuun garaa walii laafu, yaada walii walirraa fudhanii ba'atanii deemuun garaa walii laafuudha. Wanni waan kana dubbannuufi, wallaahi Rabbiin nu harka ittillee beekamuufi mititu, falaawarallee itti harkachuufi mititu, ana malee namni waan biraa dubbatu hin jiru jechuufi miti. Irrumaa hun kaayyenne waan akkanaa tana duba garte. Ammoo nama akka keenyaati namni kun, nama akka kiyyaati, namuma akka kiyyaa jiruu bareedduu jiraachuu barbaadu namni kun. Namni kun namuma akka kiyyaa mana bareedaa keessa galuu barbaadu. Namni kun namuma akka kiyyaa uffata bareedaa uffachuu barbaadu. Namni kun namuma akka kiyyaa bultii jaarii ilmaan isaa ijaan arkuu barbaadu. Namni kun namuma akka kiyyaa nyaata babbareedaa filatee nyaachuu barbaadu. Namni kun namuma akka kiyyaa kabajaa barbaadu. Namni kun namuma akka kiyyaa waan silaa ilmi namaa arkatu arkachuu barbaadu, nama ilma namaati duba. ولقد كرمنا بني آدم، ربي تجي إلما ما نخبجني جاب ربي سبحانه وتعالى. نما نمما توساني نركبسي نما كخياتي دب إفرد أبي لالي وانتي تكيو فرد أبدي لالتي ميزان الرخيصة قودنا ما خيسة. Aniin kun sinaan achi jiraadhe ba'aa ummanni kun ba'atan baadhachuun danda'a. Rakkoo ummanni kun mudate mudachuun danda'a. Imimmaanillee irraa yaa'ee duba gartee nama imimmaan isaanii qoorsu dhabne duba garte. Kanaafuu obboleeyyan keenya, walii haa dubbannu hanga dandeenyu. Aannan ganna qame hambaadha qabatan du wanni dabarte dabarte tana duba gartee inshaallah akka walii dirman. Dhumarratti mootummaadhaaf hin dhaamsa qaba. Dhaamsiniin ani mootummaadhaaf qabu, ammaan durallee lammiilee isin galchaa jirtan miidiyaa irratti arkaa jirra, galatooma. Ammoo lammiin hangi isin galchaa jirtan san qofaami, hedduutu jira. Caqasa waan social media gubbaa deemaa jiru mee gurra kannaaf, mee xiyyeeffannaatti kannaaf. Osoo namni kun biitii tiyya Itoophiyaadha, ani Itoophiyaa biyya kanaatiin dhufee jedhu, amata 2 taa'u jira maneedhaa san keessatti osoo uffatan jijjiirratin amata 2 taa'u jira. Namni bareedaan fayyaa qabu akka kiyyaa kun mana hidhaa san seenee, uffanni irratti daarawee, injiraawee, coraan isaa kun jijjiiramee, bifti isaa kun jijjiiramtee waan biraa fakkaate dura. Ka mana hidhaa san keessatti rakkatee efajjeesefaa jira bar. Ka mana hidhaa san keessatti firraa waan nyaatu dhabee dehydrate lubbuun isaa dabarteetu jira. Nam meeqa kan. Poolisiin Saudi Arabiyaa qabdee achi buuteen isaa dhabamte dur. Kan haati sinaan numa arkee awwaalladhe jettee sabbaruu dadhabde. Kan obboleessi kiyya kun ni jiramo hin jiruu je'ee barbaadee dhabe dur. Dhiiroo eessa kutee? Kanaaf duba gartee akkuma galchaa jirtanitti mana hidhaa san keessatti, manni hidhaa biyya Suudii ni beektan duba. Akkanattuu biitti Suudii san gizuma keessa deemtee oowwi isii waan biraati duba. Mana hidhaa san keessa mukayyafni hin jiru, air conditionerri hin jiru, achi keessatti akka fedhan godhan duba gartee. Oowwa lafa sanii gizee achi keessa seentee xiqqashoollee namummaan dhaggeeffamuu qabdi jechuudha. Kanaaf uummata achi keessa jiru aboo dafaa dirmadhaa fi dirqama keessan bahaa. Akkuma bahaa jirtanitti ammallee bahaa. Nuti gizee akkana jennu ka kadhannu Rabbi, ka abdannu Rabbi, waan kana ka godhu Allaha, ammoo dhaamsa dhaamaa jira. Eega mootummaan biyya tanaan bulchaa je'ee kan deemu taate ummata kanaa dirmachuu qabaa jechuudha duba garte. Kanaaf ummata kana quba qabaadha. Imbaasiin biyya san keessa jirtu deema qoradhaa duba garte. Lammiin biyya biraa akkanaa miti. Yoo har'a lammiin biyya biraa qabame, torbaan takka lama booda mootummaan isaa dhuftee fuutee galchiti biyya isaatti duba garte. Kanaafuu osoo isin jirtanii namni akkamitti amal 2 3 lakkaawwatu, osoo isin jirtanii namni achi keessatti akkamitti du'a, osoo isin jirtanii dubartiitu achi keessatti ilmoo da'u jira bara. Kun hundi duba gartee namummaan namatti dhaggeeffamuu qabaa. Kara kaaniin duba gartee yaa nama Islaamaa, wanni sii dhaamu silattuu achi dheeqee baasuu hin dandeessu. Ammoo harka kee ol qabdee yaa Rabbi obboleeyyan kiyya kanaaf dirmadhu jechuu, maallaqa illee irraa kafaltu namni ittillee si gaafatu hin jiru. Harka kee ol qabii Rabbi kadhadhuufi duba gartee rakkoon obboleessa keetii rakkoo teetitu si dhaggeeffamuu qaba. Du'aa'ii at least goote waan biraa dadhabdee dadhabdu Rabbi kadhatteef, yaa Rabbi obboleeyyan kiyya kana furi, cinqii isaan keessa jiran keessaa baasi, yaa Rabbi isaanii dirmadhu, yaa Rabbi jiru amma isaan keessa jiran kana irraa jijjiirii je'iitii du'aa'ii isaaniif godhiitii dirmadhuu fi Rabbiin duba gartee jazaa keessii kafala. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadhaati ammumatti isinii haa dirmatu, ammumatti isiniif haa tumsu, isiniif haa isin haa dhaqqabu. Haala keessa jirtan keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haala bareedatti Rabbi isin haa jijjiiru. Rakkoo isinirra dhufte duba gartee ni cinqattan, ni rakkattan, nagaya dhabdan, sodaatu isinii dhufe. Aboo sodaa teessan tana gammachuutti Rabbi isinirraa haa jijjiiru. Balaa amma buute tana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isinirraa haa kaasu, nagee isin keessatti haa buusu, tasgabbii isin keessatti haa buusu, gammachuu isin keessatti haa buusu, xu'maaninaa isin keessatti haa buusu. Ka mana hidhaa keessa dhukkubsachaa jiru Rabbi nu haa fayyisu. Ka hidhamaa jiru Rabbi ammumatti duba gartee nu baasee biyya isaatitti galchee maatii isaatiin wal garsiisee, haadha warra isaatiin wal garsiisee, ilmaan isaatiin wal garsiisee, haadha abbaa isaatiin wal garsiisee, obboleeyyan isaatiin wal garsiisee, fira isaatiin wal garsiisee, ganda isaatiin wal garsiisee, biyya isaatiin wal garsiisee, qilleensa biyya isaa san shurufkachiisee afuunfachiisee Rabbi yaadee isin haa baasu, isin haa gammachiisuu isiniin janna. Sagantaa wal fakkaatuun hanga walitti deebinuu, yoo haqa qunnamne Rabbi irraahi, dogongorna siyyaatiyyaa fi shayxaana irraahi. Galatoomaa, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.